Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokkoon amiin. Kabajamtoota jaallatamtoota maatii Waaqayyo kan jaallattan Waaqayyo gooftaan haga du'a lubbuu isaatti kan isin jaallatu ijoolleen haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaamii jaallattoonni ergamoota toloota Waaqayyoo maqaa Waaqayyo gooftaatiin nagaan isiniif jedha. Akkam jirtu akkam turtanii akkam sa'aatii kana geessanii. Amiin galata isaa jennee akka isa galateeffannuuf sa'aatiiwwan jiran keessaa sa'aatii kana daqiiqaawwan keessaa daqiiqaa kana guyyoota hunduma keessaa guyyaa kana eebbisee qulqulleessee kan nuuf kennee maqaan isaa yeroo hundumayyuu kan galatoomee fi kan ulfaatee ol kan jedhanuuf yaa ta'u amiin. Maqaa isaa galateeffannee maqaa ishee kan biraa gannes kan hin beekne yoo biraa gannes kan nuuf hin taane qulqulleettiin qulqullootaa abdiin cubbamootaa gonfoon qulqullootaa aati saba hundumaa aati gooftaa keenyaa nuufis haadha kan taate qulqulleettii Dubroo Maariyaamii maqaan ishee yeroo hundumayyuu kan galatoomee fi kan ulfaatee ol kan jedhanuuf yaa ta'u haga bara baraatti amiin. Baga dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin geessanii baga waliin geenye baga gammaddan baga gammanne isiniin jecha anis walaloo gabaabduu takka qabadhee isiniif dhufeen jira. Gara walaloo kootti osoo hin darbin dura chaanaalii kiyyaaf warroonni haaraa taatan sabiskiraayib taasisuutiin maatii akkanaaf taatan kabajaanan isin gaafadha. Mata dureen walaloo kiyyaa cubbuu kiyya waliin situ na jaallatee jedha. Haga xumura walaloo kiyyaatti na waliin turaan affeerraa koodha kallattumaan gara walalootti. Cubbuu kiyya waliin situ na jaallatee jaalala kooti fi dhuftee naaf dhalattee du'a keessaa na baasuudhaaf jettee dallaa loonii keessatti har'a naaf dhalattee dallaa loonii keessatti har'a naaf dhalattee. Ulfaadhuu maakoo situ na jaallatee iddoon badee ture situ na waammate ba'aa koo isa cimaa situ anaaf baatee jaalala hanga hin qabne situ na jaallatee jaalala hanga hin qabne situ na jaallatee. Dhalachuu keetinii duuti koonii afee du'a koo naaf duutee jireenya naaf laattee kanaafan dubbadha waan ati naaf taate kanaafan dubbadha waan ati naaf taate. Jabaadha waaqni koo ati abbaa hundumaa taatee osoo jirtu uumamtoota gadi of qabuudhaan dhuftee naaf dhalattee akka daa'immanii dallaa keessa bultee afaan tiksitootaan kan galateeffamtee afaan tiksitootaan kan galateeffamtee. Nu fayyisuudhaaf durbeerraa dhalattee wanta hundumarraa kunoo nu jaallattee. Jaalala keenyaa fi harkifamtee dhuftee akkuma ijoollee kunoo nuuf dhalattee akkuma ijoollee kunoo nuuf dhalattee. Dhala keerraa dhufeensi fayyisaa imimmaan kee miti dhiiga koonsi bitaa jettee waadaa galtee egaa hin daganne yeroon isaa geenyan dhalattee arganne yeroon isaa geenyan dhalattee arganne. Ta'ee osoo jiruu uumaa samiif lafaa lubbuu keenya bituuf hidhaa cubbuu keessa durbeerraa dhalatee Beetlihemitti gammachuun simatan kunoo tiksitoonni gammachuun simatan kunoo tiksitoonni. Nutis yaa gammannu egaa yaa namoota nuuf dhalateeraatii mootichi mootota galata galchaa fi akka ergamoota innoo nu hiikuufi egaa hidhaa keessa innoo nu hiikuufi. Egaa hidhaa keessa namniif ergamoonni waliin faarfatanii warri sabaa sagal fagoodhaa dhufanii gadi of qabuusaa yemmuu ilaalanii akkam nama dinqaa jechuun dubbatanii akkam nama dinqaa jechuun dubbatanii. Fuula isaa arganii kufanii sagadan saanduqas bananii harka fuudhii dhiyeessan ixaana fi warqee qulbii fidanii fi gammachuu guddaadhaan. Aarsaa godhanii fi gammachuu guddaadhaan aarsaa godhanii fi Heroodis dhaga'ee mootiin dhalachuusaa ajjeesuu barbaade yeruma xiqqoosaa daa'imman xixiqqaa qabaatii naa fidaa baay'ina san keessa isas nan argadha jedhee labsii baasee lubbuu nama baay'ee karaatti hambisee lubbuu nama baay'ee karaatti hambisee.
galatoomii durbee siitiin nama taanee fayyisaa addunyaa karaa keen arganne osoo sin qabaanne silaa qaata badne akka sadoom taane gamuuras fakkaanne akka sadoom taane gamuuras fakkaanne waaqayyo abbaani samiirraa ilaalee qulqulluu akka kee takkaa in arganne balbala fayyinaa karaa keen banamee bagasi qabaanne ulfaadhu yaa armee bagasi qabaanne ulfaadhu yaa armee በቤተልሔም ተወልደ አማኑኤል በቤተልሔም ተወልደ አማኑኤል እምዝራ ዳዊት ተወልደ አማኑኤል እምዝራ ዳዊት ተወልደ አማኑኤል ቤተልሔም ጠላቴ አማኑኤልን ቤተልሔም ጠላቴ አማኑኤልን ሰኝ ዳዊትራ ጠላቴ አማኑኤል ሰኝ ዳዊትራ ጠላቴ አማኑኤል በቤተልሔም ተወልደ አማኑኤል በቤተልሔም ተወልደ አማኑኤል እምዝራ ዳዊት ተወልደ አማኑኤል እምዝራ ዳዊት ተወልደ አማኑኤል ስብሐት ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር ይቆያል።